Daawwattoonni kiyyaa guyyaadhas expression yookaan immoo gaaliiwwan yookaan immoo himoota gaggabaabaa haasaa keenya keessatti guyyaa hunda itti fayyadamnu isiniif qopheessa jira jechuudha. Inni tokkoffaan maal jedhaa? Don't look at me. Don't look at me. Nallaalin jechuudha. Nama tokko nallaalin jechuudha baatu maal taani? Don't look at me or don't look at me. Nallaalin jechuudha. Or turn off the tap. Turn off the tap. Bomba cufi. Turn off the tap. Bomba cufi. Or you can say turn off the faucet jechuudha danda'ama. Or you can use this one. Turn off the tap. Bomba cufi. The next one is speed out the gum. Let's say if somebody's just chewing a gum in the class, them to go like to your mastika alanshe, my tani mastika san afani bastion but matan spit out the gum. Spit out the gum. The next one is keep in touch. Bye bye. Keep in touch. Him badira chuda. Wali hada wala chuda. Keep in touch chuda. Wala kunnamnu. Texistilan. Barefaman. Bibila wala kunnamnu. Amam wali hada walu. Chuda but matan keep in touch. The next one is he often lies. He often lies. In Yoruba nisoba. In Yoruba nisoba. Or you can say he often lies or she often lies. You say Yoruba nikibdi. The next one is come with me. No jinkot. Come with me. No jinkot. Don't be stubborn. Don't be stubborn. Matan jabatin. Don't be stubborn. Matan jabatin. Come with us. No jinkot. Come with us. No jinkot. Charge your mobile or charge your phone. Bibilake, charge your kai. Okay, charge your phone. If your phone is runs out of charge, you can say that charge your phone or charge your mobile. Mobile ke charge your kai. The next one is button up your shirt. Button up what? Your shirts. Okay, shirti ke yokana mo shamizi ke yokana mo shurabi ke maida. One need to go chuda. Shamizi ke kollo chuda. Okay, button up your shirt. The next one is I'm running out of time. I'm running out of time. Yeroo na jira taraa jira. I'm running out of time. Yeroo na jira deemaa jira. Okay, the next one is I live on my own. I live on my own. Kophaa koo jiraadha. Adda koo jiraadha. Means I live alone jechuudha. I live alone gara biraatti jechuudha. I live on my own jechuun I live alone or I live my own jechuun mana koo keessa kophaa koo jiraadha jechuudha. Alright, here's a question. Gaafii tokko sinii kennu qopheessa jira. Gaafii sunis badhaas qabachuudha. Maalidha gaafii salphaadha. Baay'ee salphaadha. Afaan kee shunkurtiidha. Bakka yeroo tokko shunkurtii nyaatee shunkurtii raasirraa dheemaa taani afaan kee shunkurtiidha. Jechuun yoo barbaadde haala kamiin barreessa yookaan immoo haala kamiin jetta jechuudha. Koomentiitti barreessa. Okay, riiwarduu hin qabdani. That's all. Bye. Love you all.